hawaasa keenya irra wanni gahin hin jiru waa hedduutu irra gahe simannaa shiftaadhaan taasifamu kana booda waa hedduu takka gartee eega qunnamee booda yoo rabbi carraa isa tolche simannaa shiftaadhaa kana bira dabruu yoo dandehe dabra yommuu rabbi gartee itti qaddaree jiraate akka obboleeyyan keenya nama 450 gartee kadhiyoo tana boombiidhaan dhumanii bakka takkatti. Ergaan qaba waan ana dursee siniin ga'u yaatika yaa guddaa godhas yaa ga'u hojii malee dubbiin silas furmaatan ta'u ta'uun man beekaa jallifamuun ta'u waanan durdubbadhu immoo deebi'uu dhageessan biyyaan baatti waan uummanni ta'u walitti guuramee mana hidhaa ta'u dirqamaan qaba haasa'u. أتسنا لغيتك كيتينا الرجيم يا رب الحمد لله ركوبي على بعض فاتي قرن فقات قجرا سلبنا وفن قدان خبجا نموام القمن وانبيا ربا كيستي مجنة دردرانا ماچو منوان دن يوم تكينا كنا من بالمن Nebalana takumana tamne arrasi dubanna wanduran dubanne purma sada bulle jalli sudadamne senada polokenya sagale dallamne yo agujubi jadamne agadanu be duai tikageti nadale ya rabbal hamdulillah biyake. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلين خيا بكجرت مرت نجيا في رحمن ربي سن الراجرات يتشا إن شاء الله تعالى يا ربي ننفدي الرا وانت كتك قرتي وانسلا وليف دام نتجرا نمن قرتي دام سخيا خنا أكبرنا جو بربادو الرجودة قرتي جراتو تبيا نماتي especially biyyoota arabaa keessa jecha akkuma walii galatti gartee isin hunda bakka jirtanitti rabbi isin haa tiisu bakka jirtanitti rabbi isin waliin haa jiraatu akka yaadachiisattis akka dhaamsattis akka ibsattis waan takka waan hin dubbachuu barbaadutu jira obboleeyyan keenya gartee warra biyya arabaa deemuudhaaf karoora illee qabullee osoo asirraa afeertanii na gammachiisa biyya arabaa yeroo jennu kana gaa biyya takka biitisanii maqaa dubbachuun barbaadini ammaa fi maqaa dubbachuu keessa faayidaan hin jiru kanaaf maqaa irraa dhiise duraan dursee wanni hin ja'u namni tokko biyya tanarraa ka'ee biyya namaa dhaquudhaaf gaalaalaan inni argu keessaafuu gartee biyyoota arabaa kana dhaquudhaaf rakkoon inni argu dura fagoo osoo hin tahin biyyuma tana keessa jalqabe jecha bakka adda addaarraa dhufa namni kuni jimmarraa asirraa baalee walloo bakka hedduurraa namni kun walitti qabamee dhufa biyya namaa deemuudhaafi gaafa dhufan kana dura rakkoon bakki itti jalqabdu asuma dirree dhawaa tana keessatti eegalti dirree dhawaa tana keessatti nyaataan rakkachuu fi kunis numa jira walaakin haga hawaasa keessa jirtutti waan ati taatu hin jiru san booda gartee biyya ollaa dheeta Jibuutii taatu Somaaliyaa taatu jecha hagam beekun irraa dubbachaa jira eega Jibuutiidhaa fi Somaaliyaa san dheete booda achittis laalaa ati qunnamtu jira waa hedduu waan ati agartu jira nyaata dhabuu taatu miidhama adda addaa taatu yoo rabbi gartee nama nageeyaa harka si naqee nageeyaa sun gartee xiqqoo nyaata keetii yaaddawa yoo akkas ta'uu baate immoo achi wanni biraa hin jiru san booda gartee Somaaliyaa keessatti akka immoo Jibuutii keessatti yeroo hanga takka dabarsiteeti yeroo rakkoodha rakkoo san bira dabartee Yaman dheeyxe jecha Yaman gaafa dheeyxu kana bahara gubbatti lubbuu tante qumaara qabsiifteeti yoon du'es du'e yoon hafe immoo akii nama maatii xiyyaafin faayidaa tahaalaa tawaan jedhu yaaddee bahara yaabbatte jecha bishaan yaabbachuun lafuma normaal irratti hedduu nama sodaachisa walaakin gaa yeroo rakkoodhaa san nama tokkoof lamaa miti akka hin dhageetti namni kun akkanatti wal jala taa'a jedhan bahara kana gubbaa nama akkasii wal jala taa'u san keessa teeyseeti baharaan rakkoo dila san dabarsitee warra za'aa jaha deeme warra za'aa 16 deeme bakka irraa bakkatti Jibuutii ni dhihaata Soomaaliyaan ni fagaata akka deemetti namni kun deemee biyya san dhaqa jecha eeysa Yaman jecha hoga Yaman dhaqe booda Yamanitti istiqbaala addaa takka immoo simannaa addaatu isaaf taasifama simannaan isaaf taasifamu kun simannaa shiftaadhaan taasifamu akka isaanii sanitti kararratti hafa jecha gariinis bahara keessatti hafa midhaan qurxummii taheeti chumatti hafa jecha
خنا خيسة دبريتو نما ربي خنا خيسة جرا إسا غرتي تولشي في لبوني هفتجئيني بيسن إسا جيتو بيسن غاية دانغا تركان فتي دانغا خنا غافة تركان فتو نمني خلي غالي متي نما غرتي سيرقا بيسا متي وان سيرقا بيسن تهينيف رختي بيسن دقا يجا رختيت لبودان به بيسن دقا إيغا بيسن دق إبودا jiruun inni jiraatu jiruu sodaadhaati asirraa akkasi sodaachaa dhaqee asirraa akkasi cinqachaa dhaqee eega biyya san dhaqee booda jiruun inni jiraatu waan nama rifachiisu jiruu sodaadhaati jecha jiruu akkam jiruu yoomiin qabamaa yoomiin hidhamaa yoomiin akkana ta'a yoomiin akkas ta'a jiruu akkasii jiraata jecha subhaanallah waan nama rifachiisu gariin namaa jiruu ka keessa dabree dhaqee kana waan beeku jecha obboleeyyan isaa meeqaatamu warra akkasaatitti isaa wajjin bahee takka ammoo isa dura bahee takka isa booda bahee qurxummii keessatti garaa qurxummii keessatti iraata ta'ee hafesan takka ammoo nama karaarratti gartee Abdulqawiin baanan sun gartee karaarratti isa hambisan waan beeku jecha maal godhaa hamdii rabbii galcha hoga dhaqee biyya san seene hamdii rabbii galcheete rabbii isaatti dhihaatee khayrii carraaqatee hamdurraa fagaataa haga dandahutti gariin namaa ammoo especially shabaabni namni dargaggeessaa hoga biyya san dhaqee nyaata duraan hin argin san nyaata waggaa dheeraadhaaf karaa ji'a dheeraadhaaf yeroo karaa kanarra deemu nyaatuma nagiyaa takka illee nyaatin san achi dhaqee nyaata adda addaa gaafa arge fedhinnaan lubbuudhaan dhufti san gubbaadhaan lubbuun tun haraamitti nama ajajji inna nafsa la'ammaaratun bisuu'i illaa maa rahima rabbi lubbuma rabbi rahmata godheef malee irra guddaan lubbuudha akka biraa hawwiti waan lubbuun barbaadutti ichi baha jecha walaa muuziqaa taatu walaa haraam biraa taatu akka barbaadanitti ichi bahaa jecha laala waan kana rakkoodhaan asirraa deemeeti rakkoo dilee san tarkaanfatee bahara san hunda gubbaadhaan achi dhaqee achittillee bakka silaa alhamdulillah yaa rabbi lubbuu khiyyaa hambisee jechuu qabu gariin namaa achirraa gariin namaa ammoo khaduraan biyya tanatti aliif qara'een beeyne kitaaba alifaan qara'een achi dhaqee qur'aana buuse hedduutu jira jecha warri rabbiin gartee laafiseef rabbi irraa hajaallatu jiruu akkasiitu jiraatama jiruu sodaadha jiruu yeroo mara at any time ati khalas if shakkaa jiraatta namni wahii dhufee si qabuu danda'a jecha yeroo hundaahu si dalagarra jiru taha si hararra deemu taha hararra si qabeetuma hawiyyaa kees kan siin je'ee yoo ta'e hawiyyaan qabaanne waraqaa gartee iqaamadhaan qabaanne si fuudhee siin deemee biyya si darba jecha gaafa duraa wanni bareedan maal ture si qabnaan biyyuma si galcha namni galuu barbaadeehu haruma nagiyaatiin dhaqee if qabsiisaa jaan biyya galuu gaafa barbaade namni akkas ture gaafa duraa dalagatee yeroo xumurate niiraa isaa qabateeti shaantaa isaa qabatee takka ammoo niiraa if dura ergee shaantaa isaa harkatti qabatee kararra bahee dhaabbata jaan poolisiin oga dhuftee agarte shaantaa sana hojii fuutee biyyatti isa darbiti jecha duraan akkas ture ammoo dubbiin gara galteeti kanummaan akka rakkateechi dhaqe sunu achitti osoo sodaatee rakkatee carraaqatu qabamee osoo niiraa dalagate san hin fudhatin osoo waa takkatti hin fayyadamin isaa akkasin rakkoo keessa jiru mana hidhaa seenee hidhaa keessatti akkasin agartan sanitti ka dhukkuba qabuu fi kan qabne wal keessan makamee ka dhukkuba hin qabne ka qabu san irraa fudhatee jecha hammoo duraan dhukkuba qabaachaa ture dhukkubni itti jabaatee haga lubbuu obboleeyyan keenyaa hedduu lubbuun isaanii bahutti jira jecha kanaa wajjin wal qabatee egaa garii isaa immoo gartee nama garii rabbi carraa tolcheeti biyya deebi'ee biyya dhufee jira namni hedduun tokko شوف بيرا بهون شراتوري بيا نما سن دقاي نغان سينون شراتوري بيا إفيت دوران الرادي من سن الدبي أولين شرا قداته هي جمال في ينا نجيان دبي أوان الفاتح جتة خنا وني حواسنا خنية تكامو يروم من تنا خنا درجيس خنية رقدام بيوت عربا خيس جرو حالكنا خنا خيس جرا جتة ركوكنا خنا خيس جرا حتى وري قرتي لا ورقا إن يوم ما داخل حقاسن اللي كابو haga shakkamee maaliif jenna warra waraqaa haqaan tahin qabutu jira jedhamee shakkamee mana hidhaa bulfamee oolfamee guyyaa lamaa sadii saayibban keenya garii nama dhiyootan hidhamanii isaanii hidharraa baheen arge jecha jiraattonni magaalaa Riyaad jecha kanaaf kana hunda turra gahaa jira nama kana yeroo waan takka dhukkuba tokko argan dhukkuba kana maaltu fide eessarraa dhufe dhukkubni kun ja'anii deebi'anii ilaaluun dirqama taha bargaana dhukkubu jira ja'aniituma waan silaa nama dhukkubsan cinaa sin taa'an jecha na dhukkubu jira miti maaltu na dhukkubsu jira waan akkanaati waan na dhukkubsu san irraa fagaadhee takka ammoo irraa fi eeguudha wanni jiru jecha akkanan beekutti akkasi kana fakkaatutti sababni guddaan obboleeyyan keenya kana akka isaan biyyarraa bahan sababatti tahe maali jennee deebinee ilaaluun dirqama taha sababni gariin sababa dubbatamuu hin taane sababni gariin ammoo waan dubbatamuu tahaati sababni ilma namaa biyyarraa yaasu nama wahiitu kana jedhama hayyuu wahii sababni ilmi namaa itti biyyarraa faca'ee fasiirun baanan gartee biyyarra deemaa rabbiin jedheen san sababuma sadiiji takkaffaan jireenya lammaffaan nageenya sadaffaan qabeenya
tokkoffaan jireenya lammaffaan nageenya sadaffaan qabeenya je tokkoffaan jireenya namni biyya takka keessatti lubbuu ifii amanuu gaafa dadhabee yeroo barbaadetti lubbuun kiyya kun bahuun ni malaa gaafa shakkee iddan astaa'ee ba'urra osoo cacarraaqadhu haa bahu je'eeti ka'ee bahaa jecha biyyarraayis santu jira tokkoffaa jecha lammaffaan nageenya ja biiti takka istiqraaraan nagaa yoo godin teenya namni nagaa yoo dhageenya gurraan tashwiisha qalbiisaa keessa dhufa rakkoo qalbiisaa keessa dhufa furmaata bira barbaaddata jecha sadaffaan ammoo qabeenya jiruun gaafa itti rakkattee gartee jiraachuu dadhabee namni gaafa jiruun itti qaaloyte humnaa ol itti taate aboo iddan astaa'ee beelaan du'u biyya biraa dhaqee osoon carraaqadhuu dadhabee haa du'u je'eeti ka'ee biyyarraa baha jecha namni gariin namaa gariin obboleeyyan keenya warra biyyoota arabaa keessa jiranii gariin jireenyatu isaan baasee gariin nageenyatu isaan baasee gariin qabeenyatu isaan baasee gariin sadantu waliin isaan baasee irra guddaa namaa sadantu waliin baasee jechuu dandeenya jecha so yeroo akkanaa kana yeroo gartee wanni kanaa kun nama mudate maal gochuutu furmaata laata rakkoon jirtu kana rakkoon jiru jireenyaa fi nageenyaa fi qabeenya gubba jenne kana sadan gubba kun sadan bakka takkatti balaa namatti buusantu jira jenne waan kanaaf duba furmaata kan tahu maal tahuu danda'a laata duraan dursee wannan jechuu barbaadu obboleeyyan kiyya warra mana hidhaa jiraniif reefuun tana gartee waan akkanaa keessa dabran jeetu waan dubbadde amma immoo du'aa'iin isaaniif godha rabbi nagayaan isaan habaasu rabbi nagayaan baasee maatii fi ahlii isaanii gartee firaaf ahlii hunda rabbi nagayaan isaan haa agarsiisu nagaya qofaa miti fayyaa guutuudhaan rabbi isaan haa agarsiisu nageenyi beekaa lubbuun jiraachuu fayyaan ammoo qaamni guutuun nagahaan nama bahuudha jecha nagahaa fi fayyaadhaan rabbichirraa nagayaan isaan baasee biyya isaaniitiin isaan gahee gammachuu gartee namni maatii fi keessa gale gammadu rabbi isaan haa gammachiisu gammachuu namni nagayaan gartee waa booji'ee gale gammadu rabbi isaan haa gammachiisu kana hoggan akkana jee obboleeyyan keenya kana du'aa'ii godhe booda obboleeyyan keenya insha Allah warri mana hidhaa keessa teessanii daawwachaa jirtan maybe maanta namni wahin daawwachaa jiraachuun mala mana hidhaa keessa taa'ee jecha wanni akka obboleessatti isin hidhaamuu barbaadu obboleessa kayya obboleettiitiyya akka dukkanaa'etti wanni hafeen jiru insha Allah ta'ala guyyaan boru bariisaa akka tahe beekadha insha Allah ta'ala borunuma ifa abadan takkaa dukkanni akkasi zalaalam taa'een jiru osooniif dukkanni ka zalaalam taa'u taate anaaf atu silaa duniyaarran dhufnu zamanni nu wal jalan dabru jecha sila wanni dhufee takka bakka takka dhaabbachuudhaaf miti kan dhufeef deemuudhaaf dhufe jecha namni maaliif khalaqame du'uudhaaf khalaqame rabbi isaa gabbaree akhiraa tolfatee galuu fi rabbiitti dilaawee jahannam qopheeffatee galuu jiddu duniyaa gubbaa gaafa dhufu rabbiin akkasii fudhatu simeeti huwa alladhii khalaqa almawta walhayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala rabbiin isa gartee du'aa fi jiruu khalaqee jira akkasumatti wanni hundi wal jala deema jecha atis hidhaan ati irraan tana taa'aa jirtu tun hidhaa zalaalami miti fitti himitan insha Allah guyyaa muraasa guyyaa lama sadii guyyaa afur shan jaha torba saddeet sagal baatillee gahunni mala achi booda immoo yoo rabbi jedhe baatee biyya tante takkasitti hawwaa fi jirtu takkana jaalatu tana dhufuudhaaf jiraata nagayaan insha Allah ta'ala tana abdii fi godhi takaffaa kana lammaffaa kana nasiihatti viidiyoon an kaleessa waraabee jira waa'ee gartee adkaaraati wajjin wal qabatee rabbitti dhihaatu wajjin wal qabatee rabbii keetitti dhihaadhu haga dandeessu istighfaara kee heddummeessi mee bakka walitti qabamtanii teessanitti maqaa namaa haasawuu osoo hin taane nama hamatuu osoo hin taane nama isin hidhe kana arrabsuu fi isaanitti dilaawuu osoo hin taane itti dhiisa hajaraatis gana itti dhufna adeemsa keessa jecha warri isin qabe kun maal rakkatee isin qabe maaliif isin qabe gana itti dhufna deemaa haasawa keessa kanaaf haga dandeessan mee yeroo walitti qabamtan du'aa'ii waliif godha waliin barakaa rabbirra barbaada waliin nageenya barbaada waliin gammachuu barbaada akitti gammachuu barbaadan rabbitti dhihaachuun akitti gammachuu barbaadan ha qur'aana beeku ha qur'aanan beeyne barsiisuuni ha qur'aana beeku isin keessaa imaama tahee isin haa salaachisu isin isa duubaan salaata akhii namaa rabbi isinitti hin fedhini yoo duutilleen dhufe akka obboleeyyan keenya garii ha du'aa jiruutitti haala rabbi waliin fuula walitti deebitanii rabbi qunnamtan jecha yoommoo akhii namaa rabbi isin tursiisellee qalbiin taheen xumaaninaa argatee tasgabbii argattee jiraattan yoommoo kan biyya galtan taatan haala dursan daran rabbitti dhihaatanii biyya fiitti galtan jecha gaafa biyya galtan isin khasaartanii galle abadan umrii keessan fixxanii galle abadan guyyaa haga takkallee ta'u rabbii keessan tartiibaan gabbartanii jirtan jecha bakki isin amma jirtan tun khalwaadha beeka hidhaan amma isin keessa jirtan kun khalwaadha bakka rabbii wajjin itti kophaatti cibaataniin bakka rabbii keessan itti yaadattaniin bakka dhugaadhaan yaa rabbii kiyya tola kana naa ooli jettanii shuuf namni jireenya arraatirraa qabeessi hidhee obboleessa kiyya obboleetiitiyya dhageeffadhaa sirritti namni jireenya arraatirraa qabeessi hidhee miti wallahi jireenya keessan kan fuulduraa guutuu hanga qiyaama sa'a takka immoo haga du'a keessaniititti tolfachuu dandeessan guyyaa muraasa keessatti ta'a du'aa'ii godhadha tammatti jirtan yaadina tammatti jirtan waan qacaca
hidhaan amma keessa jirtan tu waan laaftu akkasi fudhadha ganaa jiruuti ya keessa waa hedduun naqun nama san hunda dabreetiin ganaa milkaa'uudhaaf jiraadha jaa rabbii keessa waan amma 20 rabbi kadhadha maafin isin hin jee beeytanii rasuula rabbiitu alayhi salaatu wassalaam gaafa kaan gaafa lola ahzaab gaafa ummanni dhufee itti marsee rasuula rabbii dhahuu barbaade رسول ربي صلى الله عليه وسلم صحابوني هم ننقبن تري صحابوتا كستي هم ندبي جرو رسول ربي تي ورانا كما كدني اولي مرفمي جرو صحابوتا مراسسا رسول ربي يروني فدغاج ابسا جامني يا من غران ساني كلا تري وانيا تني غرا قبن قبن غران ساني دوا صلى الله عليه وسلم فداه ابي وامي وكل ما املك مال غدن غرا اساني رت دغا هدتنيتي بيلر غران ساني دبنان غرا ساني هدتنيتي غبو اني دغاج ابسن يرو دغا خنا ابسن yeroo dhagaa takka qaqqoanii fotteessanii adda buusan kisra cabxee jechaa turan kisraan tun eenyu beeytanii gaafas ameerikaa gaafasii turte jecha ameerikaa irraan tana gartee namni hundi ameerikaa yoon tana raashiyaa yoon tana gartee biyya gurguddootan akkas turte kisra rasuuli rabbi haala silaa namni keessatti boruun jiraadhaa shakku kana keessa taa'aniititi kisra cabxee jechaa turan kisra cabsine khalas shuuf hamileen rasuuli rabbi gaafsan itti godhaa ture وحي رسول رسول ربي اتين دغاسن چبساتوري صحابه الرت هجير اولتيتي صحابه رسول ربي رضوان الله عليهم وانسن اجان ارغان جچا اكما رسول الله غران دغانت ايغا رسول ربي دو اني وغا ديرا وغا كو دوا هجيرا تنبودا فرسي چاقو كسرا چاقو يسانتي ارغان جچا اكسما اتس هدانه الرخيس يرتهم سندگين هدان كو والله فبليسخي هدان تو وانت كو بليتيتيا خدامتي غنا قبينو غدا ارغتو تيسا غنا المان الدهر تيسا غنا جيرني گمچو جراچو تيسا غنا دا اك ربي بربادو اوريت بي امان تنا اك حتو ترقبم نيغرت اراري حمنو تنا عمره دا في حج فولد دبي ولا تيسا يچا تنا خطب يجلا خاي يچا اكا شيني خان يشامي بروجان خطب ناسي ما جان خطب ناسي ماتن انا سنجا اقبدو إن شاء الله نجي أنقلتيت قالوا قفا متي عمره في حج في تدبي وتيس بيتنا نجي أنقلتيت إن شاء الله تعالى إنفسترت هتبقى بينيا قدات هتبي يسن ديته عمره في حج يقول تبي يتيت الدبي تجمع شو لا يا ربي جي كبين يس ربي جنا سيف بنو جرات المانس جنا ربي سيف بنو جراتا مفتاح خنا أرجع شو برباد دمو أرى تيسين بوين نمت ويواتنا هذا سلالايدي ورابدني ويواتن كنا والله وسولك أبمتني ربي ويواتني ورب الكعبة إسنيتين كخدان هذا سلا يا أمة خير ولكبا يا أمة تنكنا أمة تيجتشوش على أسم أمة تيجتني إن ربي خيسني تيجتني باب ربي خيسني أربنتني بابني ربي نتوركين ركتو بيخ بابني ربي وانسوداتون أبو بيخي وهندش أبسيد دبراجيتشا خناف جرخينيا ونصيحان قدانا وراه لا خيس جروف دام وبرباد تنا وبليين نصيحان قدانا لسنيف دام وبليسخي وبليديتيا بكتنا ناجبيسا wanni nan gartee akkanatti naftu sinin je'uuf waan biraatii fi miti ni agarre waggaa muraasa dura bar waggaa fagoo miti bar wagguma dhibba takka dura akaakoleen keenya wallaahi abbaan akaakoo hiyyaa akkan dhagehetti abbaan akaakoo hiyyaa sadaqaa fuudheeti biyya san geessaa ture biyyammas itti hidhamtanii taa'aa jirtan san zakaa fuudhee geesseeti hiraa ture chitti biyya tanarraa jecha abbaan akaakoo hiyyaa fagoon dhaqingaa akaakillee yaa'in na fakkaata فقومت وقوم دبا درا أسرع جيسيني صدقة هيرات توري وقوم دبا درا أسرع مشاة تجي في آتور نجار سافجتشا إن شاء الله ويان سني دي بيعمس إسان ربي سان نيوم سين هاجرة تنكبين سانتين نوس ربي نتها خنو نوس ربي نجيانو هاغودو نوس ربي جم تشونو فاخنو أكبر بانه في أكا نيجني أول تجراتشو بلو ربي نفاخنو خنا ونجد وبدأ ينكي جواره هلا جروف كنا داما خنا بودم مو أكا فرمات تكبت إليها كتكبت إلا فخايو وبلاينك يورم ما أنت نشرها دي بأجر وخلاف يا رب جيني دي بأن نجياني قافة دي بتان وبلاينك يا نمني قرتي أفسا خيسا يوتا إتكامو صندوق وهي خيسا يو إفناك صندوق سنكيسا بإيوان برايا دون دنده جيتشا صندوق أنا خيسا بها صندوق سعودي عربية يوهنا خيسا بها ميتش خيسا صندوق بيتكتي تنات إسنين أنا خيسا بها أرضي ربي إن الأرض لله يريدها من يشاء من عباده بر أرضي ربي بر ربي أبو مبر بعد الرجيسة الرجراجسة الركبين يخلنا في ميقاتا من أمن خنيا خسوماري وتنا خيت باقي بيننا قداتي ميقاتا من خجيبوتي تنا خيت باقي بيننا قداتي لمن ما كان يتشا خلاف بيتكرر تسموه تسين إذا واني قدان لك نصيحة تسين إذا ورباد بيتم ما تنيتون أبوتين كبيننا بيتنا خيس جرتهم تسير ديماتي لا أبوتين كبيننا قدان ورمان تنا قباد أبتين ما جت شافك وخنجتشا أبوتين كبيننا قدان ديماتي لا هون تساني وربينا ما ركير في متبيخ وربينا وتنا خيت أسمت فلاتي أسمت أبسي أسمت مال جيه وان كان ليغاسي مان تنك ابو خنا جاري يچا يو قبينيا تاتين با تنغينيا مو ربي نوفافي دوا هندا ويچا خناف جرخينيا
akka nasiihatti wanni guddaan gaafa asii galtan sammuu teessan waan tokko irratti hin gabaabsinaa obboleeyyan. Sammuu ta'een sanduuqa keessan kaayina. Sanduuqa maqaa biyya saniif irraa qabu keessanii deebitanii baharaan ammas achi deebi'u laa kun aafaata jecha balaadha kun. Rakkoo guddaa amma hawaasni keenya keessa jiru jecha. Amma waan isin ajaa'ibu torban dabre keessa an jala deemaa sin ture Tiwiitara gartee mootummaa Sacuudiidha. Yeroon jala deemu waan isin rifachiisu Tiwiitara isaanii gubbatti guyyaa irraan tanaa kana nama 785 qabnee je. Nama 785 daangaa irratti qabne daangaa cabsee biyya san seenuudhaaf deemu qabnee jaa. 785 san keessaa parsantiin 49 Ethiyoopiyiin jaa lammii Itoophiyaati. Yaa himaal taane dhagahaa jirra argaa jira nama du'u gurraan dhagahaa jirra. Kana caala maaltu nu gorsuu danda'a laata? Kanaaf wanni hawaasa keenya kana bakka tana deddeebisaa oolu maali? Sanduuqa san keessaa bahuu dadhabeerra guddaan nama akka waan biyyi san malee biyyi biraa hin jirre fudhate. Laa akkasii miti. Ardii rabbi bal'oo Keeniyaan asiin olla Suudaan asiin olla biyya hedduu qabna jecha ollaadhaaf. Akkasii yaaduun gaarii yeroo biyya fi keessatti taa'anii dalagachuun moo wanni gahu hin jiru yoo nageenyi jiraate yoo tasgabbiin jiraate yoo gammachuun jiraate biyya fi keessatti taa'anii dalagachuun wanni gahu hin jiru. Ammoo yoo kana dhaban yoo si mijjatu dide hoo wanni kun mijjaa yoo dhabde hoo hogga mijjaa dhabde biyyoonni ollaa kumaatama jira baaqiyya Afrikaan bar biyya 54 bar biyya 54 Afrikaan tun biyya nama sadii miti jecha. Kanaaf namni akkasitti sanduuqa keessaa bahee yaaduu qaba. Nama wahiitu Ameerikaa keessatti yeroo muraasa dura ji'oota haga takka dura namtichi kun mana tokko doolaara Ameerikaa 400 itti bitee niin haaromsa jedhee doolaara 200 itti baase. Wanni inni xiqqaa keessaa qabu guutuun 600 qofa. 600 hogga mana kana jaare osonni jaaru osonni haaromseen xumurin niiraan harkaa dhume. Hogga niiraan harkaa dhume akkuma inni gartee xumuree waa xiqqoo irraa hafetti niiraan harkaa dhume. Aboon niiraan harkaa dhume waan hin sosoon hin qabu mana kana niin gurgura jee lafaa ka'e. Yeroo mana kana gurguruudhaaf magaalatti ci baase yaa ummata hootaan irraa bitaadhaa jee mana kana meeqatti baase ni 600 itti baase. 800 ittiin gurguradhe jee magaalatti ci bahee narraa bitaa jee ummata kana kadhatee beeksisa hoggamee qabeessisee hoggamee qamaxxansee itti gattaa'ee gurguruu dadhabe mana kana 800 itti qabadha 800 gurguruu dadhabe taa'ee laale namtichi kun hogga taa'ee iflaalu ellaan sanduuqa keessan jira jee sanduuqni keessan sanduuqa hami sanduuqa mana kana jimla gurguruuti 800 khalas kana achichi hin baane solution biraa barbaadutti hin jiru jecha furmaata biraa laalaan jiru. Furmaata biraa laaluu qaba ture. Isaan gaa haraamii fi halaala addan beekanii namtichi kun furmaata addaa tokko lafa kaa'e. Maal jee? Kaardiin qopheessaa jee. Kaardii hangam takka? Kaardii miliyoona tokkoon qopheessaa jee. Hayyee doolaara 2 haa gurguramuu kaardiin kun. Yusii? Kaardii miliyoona takka doolaara 2. Hayyee namni doolaara 2 kaardii kana bitatee kaardii kana carraan isaa bahe doolaara 2 qofaan mana qarshii 800 kana fudhata. Laal. Lootarii jecha lootarii qarshii 800 qarshii 2 qofaan fudhadhaa jee maxxanse guyyaa 2 keessatti kaardiin miliyoonni takka gurguramee dhume jaan kaardiin miliyoonni takka gurguramee dhume guyyaa 2 keessatti namtichi kun waan baatii meeqa guutuu namatti barbaadee dhabe guyyaa 2 keessatti waan duraan 800 itti gurgura jee miliyoona 2tti gurguratee niiraa isaa fudhatee kaashi isaa jecha fudhatee miliyoona 2 mana sanis abbaa chaansiitiif kanne jecha nama tokkicha saniif. Yusii sanduuqa irraa hogga baate kana yaaduu dandeessa. Sanduuqa keessa jirtan san keessa baha obboleeyyan. Sanduuqa maqaan isaa fuula dura Suudii Arabiyaa jirra maxxanfamsan keessa as baha. Biyya kumaatamatu jira ala kana. Biyyoota Arabaaji, biyyoota Faranjiidhaaji. Karaa kana deemuun ni ulfaata. Haati keessa baate sun ni ulfaatu duuba. Haati keessa dabarte sun bara. Karaa hundarra ulfaata bara karaa nama Suudii Arabiyaa kana keenya keessa dabru kun karaa hundarra ulfaata bara karaa Yemen sun. خرا الفاتا سنو إيجا دبرته أسبود الفاتا سنتي تشندي بإني وان الروا يا ربي أشما أسس هارزكو سنو ما أسس رزقي بربادت سنو ما أسس نجيني بربادت سنو ما أسس جيرني بربادت سنو ما أسس خير ربي بركة خيس سيفا خير صندوق خيس أبهير وانا كنا صيحات وبلايان كنا هندا فتام بربادو يتشا وبلايان كنا ربي نوفاباسو يتشا تكفى كسولوشنة بيا في خيس قدتشو نسنينجي بيا في خيس قدتشو لك أن في ميجة وبانجي لك أن شران نافي مولا نبانجي بيوتا برا هيال لا تويتشا هيالو بيوتا كوكو فامي تخرب بين خلق بيو كماتما الدنيا تنرى جريتشا خنا على ونجرو يرو تكا برو خيسان اسنا خنا كومي حواسني خن يغوتو ولك كبمي سعودي عربيا كوما تشاجرو تكن تقرا ويسو بربادا سعودي عربيا انتون بيتي ما انتن بليان كن خيتي دمن يرنتون خبا اسي وان كوما تمتو ميتي يتشا اسي كوفا خمچون سري ميتي مالك اسي كوفا خمچون سري ميتي بيتتم بينمني ملايين أمتر رادك اتحجي في عمره قولوا جيتشا بينما هندك إبلتي بيسان كي جراجفتي دندهاتي ميتي جيتشا بيا لمي متى في هدوك أبو
lammii dalagaa barbaadu hedduu qabu jecha lammii daleessuu barbaadu hedduu qabdi biyya kasii ta'uu siitii wajjin obboleeyyan keenya warri karaa seeran qabneen biyya san seenanis ni jiran warri karaa seera qabuun biyya san seenanis jiran obboleeyyan keenya warri seera malee biyya san keessa jiran hadalagataaf dhaqe osuma jiruu warri naamusan qabne warri seeraa fi heera eeggatee guddatin naamusaa fi gartee tartiiban hin guddatin biyya kanarraa ka'ee achi dhaqe irra guddatti gartee warri gartee duraanis fasaada biyya tanatti bareechi dhaqe biyya san fasaaduu jalqaban amma duras dubbadde waan kanaan farshoo dalaguu qofa osoo hin taane zinaa biyya san keessa babal'isuu qofa osoo hin taane farshoo san keessatti akkaataatti nama galaafatan dhiiga HIV dhaa keessa naquu fi maal maaliin waan silaa ilma namaa tokko kan biitii tokko atii seeran qabne naamusaan nagayaan si jiraachiifte dhiisi atii seera qabullee waan san irratti dalaguun nama suukanneessu irratti dalaga warri sun ijoollee kaafiraati warri waan san dalage ijoollee kaafiraa ijoollee Tigreeti warri waan san dalage jecha ammoo namni Tigree fi Oromoo fi Guraalee namni beeku hin jiru jecha badiin takka taanaan Ethiyoobii khalas dhumte hagasum badii hagas gahu isaanirra raawwanne jecha karaa seeran qabneen dhayxe ijoolleen san karaa seeran qabneen dhayxe kaatee farshoo dalaguu beekutteeti farshoo san keessatti dhiiga HIV dhaa barbaaddeen namarraa waraabdetti neeyxe waan san qorataniiti laaboraatoorii keessatti argatan dhiiga HIV dhaa san namni haga kana hamtuu si yaadu biyya san keessa jiraachuu qaba ittee yaaddaati mee lammii biyya sanii godhiitiif yaadi jecha namni ati inni karaa seera maleetiin biyya kan keesseene eeganni biyya kan keesseene booda ati osuma dandeessu qabuu ni dandeenya agarsiisaa jiranii beeka amma qabuu osoo dandeessu dhiifte gaafa duraa san beekaa dhiifte qabuu osoo dandeessu namoota tokko tokko hadaan gaadhaa beeke qofa ha magaalaa walakkaa deemu qofa qabdee hidha darbuu turte isaan ammoo daangaadhaa dabranii hogga waan hagana fokkootu sirra dalagan biyya kee keessatti ka seeran qabne maatu si dhagahama takka lammii biyya tokkootitti si dhagahama jecha waan fokkootu dalagaa ture jecha warri maqaa keenyaan biyya sanitti godaanaa ture waan isaan dalagan san mootummaa yeroo dheeraadhaaf rispoonsillee ittiin kanneen deebisallee hin kennineef badii gurguddaa san argaatuma callisaa ture osoo jiru wanni kun daangadhaa bahaa dhufe namni kun akka ittiin gaafanne nama ajjeesaa oola namnummaan keenya namni Itoophiyaadha madooshaadhaan deemti ijoolleen kun gaafadha warra biyya Arabaa keessa jiraatu jecha warra Sucuudii keessa jiraatu gaafadha shaakuushaan deemti ijoolleen ta'e ijoolleen madooshaan deemtu tun nama biyya biraa lammii biyya biraa hundi beekaa seera qaba hundi seera qaba eenyu malee Somaalee Itoophiyaadhaa fi Yemen qofa seeran qabne maaliif jarri kun baharaan dhaquu danda'a waan taateef jecha Filipiiniin seera qaba Pakistaaniin seera qaba hundi seera qaba Bangaaliinis jecha warra seera qabu kana madooshaa mataa dhooftee ijoolleen nama ajjeesaa baate jecha maaliif jennaan hawwiyyaan qabdu ijoolleen tuni waraqaa eenyummaadhaan qabdu nama jeefte namni sii gaafatu hin jiru akkas godhaa baate ijoollee teenya yeroo jiru kana ijoollee Itoophiyaa jechuun hiyya maqaa Itoophiyaatiin warra carraaqatu magaalaa guddoo tokkotu jira magaalaa guddoo sana ha ijoolleen Itoophiyaadhaa fitnaa goote haatiyaan goote jecha maaliin hattummaadhaan magaalaa san waraabanii galakkisaa ture yuutuub irratti mootummaan poolisatu waraabee galakkisaa ture hattoota Itoophiyaadhaa ijoollee gartee biyya Tigraay irraa dheeyite hedduu takka warra khamrii kana xammaqu kanatu hattummaa faala mijjeefatanii halkan nama hataa bulan eenyu hataa bulan lammii biyyattii hataa bulan lammii biyyattii tumaa bulan gaafatumuudhaa ka'anis lammii biyyattii wajjin wal qixxaatanii waan barbaadan tahan jecha wanni kun akka biyyattiin obsa fixatu taasise jecha mee biyyuma qabeenya qabdi jaamtu biyya tujjaaraa taate biyya haga Sucuudiidhaa nama keenya dandeessee taa'aa turte meenaaf hima hin jirtu hedduu dandeessee taa'aa turte jecha osuma teessu daangaati dabre namni isiin qabuun dadhabin nan qabinaa nagadin dhiisinaa takka fide jecha boodarra maqaa keenya qabatanii maqaa Itoophiyaa qabatanii dhaqanii maqaa keenya balleessuudhaaf kamana namaa kireeffate hattaa ijoollummaan teenya kanummaan afaan keenya kana haasawu hadiin keenya kana hordofu ragaadha kun nama kumaatama as keessa live deemaan turre ijoolleen teenya shubbisaa biyya namaa keessatti itti banatanii qamaatiidhaan shubbisaa dhiichisaa caffaraa biyya namaa keessatti osoo seeran qabaanne live deemaan turre ijoolleen teenya deemaan turte jecha akkasitti kararra bahanii ifii daddabanii rabbiin sakkabanii jara keenya ifii daddabanii rabbiin sakkabanii ifii boolla qarree deemanii shayxaanatu hallayyanna darbeen shayxaana maqaa balleessuudhaa jaan maaliif jennaan si boolla afaan deeme malee shayxaanni qarre sin darbine jecha asuma qarre qaabuudhaaf haajaa qaba duraanuu kanaaf nuti akkasitti dubbii nuti ifiifuu hantuutaati funyaan adurre jala deddeemaa turre jecha warri maqaa keenyaan dhaqe funyaan adurre jala deddeemaa ture jecha ammaas ijoollee teenya birrii qarshiin irraa nyaataa bihe Yemen keessatti ta'uu Sucuudii keessatti ta'uu biyya tana keessatti ta'uu eenyu irra guddatti ijoolluma teenya jecha warruma afaan keenya dubbatu warruma amantii keenya hordofu muciyyoon takka amma dura yoo yaadattan taate laayib irratti ol baatee dubbattee turte waa'ee biyya Sucuudiitii wajjin wal qabatee akkana godhanii na gudeedanii kunoo amma ilmoo baatii 8tiin garaadhaa qabettee ol baatee dubbatte gaafsan shuuf nama sanni beeytaa innaan eeniin beeka abaluuti jettee maqaa baaftee dubbatte jecha ilmoo Oromoodhaa nama musliimaati namni sun hagan takka jirra jecha nuti
haga silaa namni biyya namaatitti walii rifatu nuti wal afaan deebinee hanga dandeenyu ilkee hanga qabnu wal nyaanna jecha. Kanaaf obboleeyyan islaamaa obboleeyyan muslimaa na dhaggeeffadha. Takkaffaa dubbii kanaa wajjin wal qabatee an isaan qofaas hin qabannu waan hin je'eef namnummaan komachuudhaan malee nama keenya dura. Maaliif nama keenya? Kan asirraa dubbii dallaalaa san haala mijjeessee dubbii fokkottuu tana osoo namatti hin himne jireenya fokkotaa karaa kanarra jiru osoo namatti hin himne biyya san dheeyxee ganaa riyaala gannee ixaa barja'an ijoollee tanan ijoollee waa takka quban qabne ijoollee takka riyaala agartee hin beekne kana niiraa kana gannee ixaa barja'an rakkoo tana immoo ittiin himu ijoolleen tun kaatee eeguma dhiiraata qurxummii ta'eef harka gariin ammoo eeguma dhaqee Abdulqawiin biyya isa nyaachisee salliita gartee pilaastika gartee beeysee duudarratti isa gannaqee booda if arga jecha. Shuuf hagan takka ijoollee taphachaa eenyu namni kun nama keenya. Ijoollee muslimaa ijoollee Oromooti. Nama san osoon komatiin nama san asit dhiifnee nama akkasitti niiraarraa guuree ijoollee teenya lafatti dhiitaa bahe kan barbaade godhaa bahe kan barbaade gudeedaa bahe nama wahiitu maal laan jee namnummaan shamarranummaan biyya Arabaa karaa seeran qabneen dheeyte biyya Suudiidhaa jecha karaa seeran qabneen dheeyte namni kabajaa ifii eeggatee biyya san seenu nama muraasa jedhan nama muraasa. Maaliif jennaan ni gudeeda warra geessu kun ijoolluma muslimaa ijoolluma Oromoo tan dhaqee gudeede jecha karaarratti. Namni kana godhaa ture nama keenya maa ifin komannee quba nama laachuuf jarjarra nuti. Namni keenya uumatti kan rabbi nu kannirraa namatti quba laachuudhaaf qubni keenya dhedheera baay'ee. Gaafa nama keenya taate immoo borna arrabsa jennee sodaanana fakkaatti harkarraa deeffanna dafnee. Kanaaf dura nama keenya komachuun nu qabdi jecha. Nu qabdi. Sambira hogga as dabarre immoo godaansa yeroo ammaan tanaa kanaa deemu jirutu jira obboleeyyan kiyya. Wanni guddaan ammaas akka haariyaatti isin hin gahu barbaadu jecha. Godaansa ammaan tana deemaa jirutu jira. Wanni garaa nama nyaatu guddaan tokko yeroo ammaa kana godaansa deemaa jirutu jira. Godaansi kun kami kan irreefuun tana isin hime nama 785 osoo haajiza qaxxaamuruu qabne itti Suudiin osoo namni keenya du'uu hidhaa keetti arganiiti qabi. Namni keenya du'aa jira hidhaa keetti argaa jiran ijoolleen Facebook irra laaltuun. Osoo Facebook gubbatti nama dhumaa jiru kana arganii namni muharriba malee namni taariban deemu nama karaa nama dabarsu malee namni lafaa keessa buruun danda'u jecha nama oofu jira. Namni nama oofu kun haga arraatu gadi hin teenye qabadha. Yusi amma ibidda biyya san keessa deemaa jiru osoo beeku ijoollee teenya tasilaa biyya san jirtu waan isiin irra jirtu azaaba isiin argaa jirtu hidhaa isiin keessa tortoraa jirtu osoo arganii ijoollee teenya taan qabanii ol oofaa jiran hayaami rabbi sodaadhati. Nuti kanatti jiru kana ummata Arabaa kana ummata firummaa nuuf hin qabne shuuf ummata firummaa nuuf hin qabne ummata rabbitti amanan jee duraan haqa nurraa qabdan gartee habashaadha isin maal jechuu qofaaf nu kabajaa bahe amma kabajallee gartee nurraa fuudha ijoollummaan teenya nama akkana jiru kana maaf komana nuti dheeyne nama waa takka nurraa hin qabne ilma baleessa keenya ilmi adeera keenya akkana nu godhaa jiraate jecha. Kanaaf qabxiin guddaan irra yaadamuu qabu warra ammallee tahribatti jiru kana jecha. Arra yoo namni 700 seene 700 kanarraa 400 fi 380 yoo nama kiyyataate 785 keessa parsantii 49 jechuun walakkaan isaa jecha 49 Yemani 49 Itoophiyaadha parsantii lama immoo lammii biraati jaa warra tahriiban seene jecha parsantii lama qofa lammiin biraa 49 Yemani deemaa lala mawqi'a jawaazaata Suudiidhaa keessa jecha. Bakka kana namni jiru arrallee namichi tol guuraa jiru Tigiree miti Somaalee miti adeero nuti ijoolluma Oromoo tol guuraa jira achitti. Shuuf obboleessa keenya kan Oromoodhaa achitti tol guuraa jiru kana dhoorkuu dadhabne harka isa qabuu dadhabne taa ijoollee teenya ibiddatti guuruun jechuu dadhabne yoo inni irraa gattaa'uu dide isa saaxiluu dadhabne ol baafne boru gaafa ijoolleen hidhamte ijoolleen teenya hidhamteetiti mee hidharraa akkana nuu ja'a jechuun furmaatan ta'u obboleessa kiyya. Obboleettii furmaatan ta'u atti kun gariin nama kanaa wajjin jiraataa jirta mana takka keessa nama kanaa wajjin nyaata nyaattee dhugaa jirta. Obboleessa kiyya obboleettii haati nyaachaa jirtu dhugaa jirtu sun dhiiga obboleessa keetiiti. Haati nyaachaa jirtu dhugaa jirtu sun lubbuu obboleeyyan keetii warra ammaan tana obboleessi teenya gartee ta'onneen isiidhaa dhaabbattee duute haadha ilmaan lamaa san reefka isii ciccirtee nyaachaa jirtaa beeki. Obboleessa keenya kan kaleessa du'e ja'an Ahmadi moo eenyu maqaa isaa ammas irratti yaadadhu isa san foon isaa nyaachaa jirtaa beeki. Obboleeyyan keenya warra qaama gubbatti dhukkubni adda addaa itti beekas rakkataa jirudha keessatti foon isaanii nyaachaa jirta lubbuu biraati isaan irra dabalaa jirtaa beeki ati. Yoo nama san quba qabaattee sattaraa jiraatteen baadha. Hanga ammaa rabbii isin sattaree jira arraboodatti immoo dhaabbadha. Uummata keenya wanni ibidda guurtaniif hin jiru. Wanni asirraa fuutanii ibidda lamadaatiin geessaniif hin jiru. Ibiddi inni keessa jiraate isaaf gahaa jecha. Ibiddi inni waggaa 5 dabre kana keessa dabree isaaf ga'e jecha. Ibiddi inni argaa jiru argaa dabre isaaf ga'e jecha.
cinqiin inni Facebook irratti argu lafa irratti argu jiruu irratti argu hundi isaaf gaha tirfitti irraa hafa nama biraatiif irraa qooduu danda'a rakkoo tana jecha rakkoo biraa irratti hin tahina obboleessa kee ibiddatti hin guurin obboleessa kee du'aaf saaxilteen kanneen jechuun barbaada bakka tana irratti immoo eenyu dalaguu danda'a waan jedhus qabxii tana kaasuun barbaada eenyutu waan kana dhaabuu danda'a namni hundi maal jaa obboleeyyan keenya warra hidhaa jiruuf sagalee ta'a laa sagalee hin taanu maaf sagalee hin taane beeyta ati maaf sagalee hin taane dura ati ganda ati jirtu keessatti maaf sagalee hin taane sagalee ta'uun maal jechuudha beeyta nama silaa namatti bilbilee biyya san keessa heelaw su'uudillee haala bareedaa keessa jirra akkanatti kunoo dajaajaa nyaanna akkanatti kunoo asiira dhuguu malee gammachuu fi raahaa malee waa takkan agartu warra ja'u san maaliif ol baastanii saaxilleeyse maaliif gadhaabadhu obboleessa kiyya hin jenneen maaliif yeroo biyyatti dawwaltan riyaala carraayxan qofa ummataaf himtan rakkoo jirtumaatti nimni rakkin akkanaa keessa jirra hawaasa keenya hubadhamaa hawaasan hin jenne amma dheengadda bara eega dubbiin jabaattee as geesse booda namni dubbate malee gaafa duraa kadilli sun karaa irratti dhumu namta akkallee quban qabu bara anni yaadadha gaafa markabni nama 400 oliin markabni caphee osoo nama 400 oliin markabni caphee jira haasawanii lamada makiinaan dirree dhawaa tana karaa shinillee kanarra garagalte makiinaan san garagalte makiinaa san keessa ijoolleen jimmarraa dhufte nama 26 ture abbaan kiyyaa itti gaafatamaa gartee waa'ee jimmaatirra dalaga jecha yeroo san irratti yaamamee ka'ee fiigaa dhaqe hogganni ka'ee fiigaa dhaqe ijoollee san keessaa harki caphee fi harki buqqa'ee jidduu namni hafe waan jiru nama hedduu du'e baay'ee gaafsan wallaahi waan isin ajaa'ibu gaafa isaan san fidanii mana haakimaa naqanii wal'aansa barbaachisaa isaaniif godhanii as deebi'an ganda keenya kana keessatti nama meeqaantama salfii galee deemu tahriibaaf deemu agarre jecha osoo dubbii tana dhagahanii osoo informeeshina kana qabanii osoo dooniin caphee jiraa dhagahanii hawaasa akkana jiru kana osoo bayyanatan kanneniif riyaala qofa itti himaa ooltanii riyaala qofa itti himaa jiraachaa as deebitanii sagalee namaaf tahan furmaatan tahu sagalee tahuuf illee hin dandeenyu maaliif jennaan ati arraan tana hidhaa keessa jiruuf sagalee tahuu dandeessa duba umrii teenya sagalee tahaa jiraanna arra sagalee taane boros sagalee taane iftaane sagalee taana arra ol guuramaa jiru hummaan dhaabbanne nama ol guuramaa jiru kana dhaabuu danda'a jechuu gaafa isin nama ol guuramaa jiru kana dhaabuu dandeessan ka danda'ummoo isin warra biyya san keessa jiru beeka gabbilbilaati himaa waan deemu jiru biyya san keessatti nama asirraa baqadheessuu didhu hin baqatiin hin dhufin biyya tana hin dhufin bakkuma jirtu taa'e lakki an biyya tana taa'uu hin dandeenya nageenya qabu ja'a miti biyya biraa dhaqe ollaa biraa barbaaddadhu biyyattiin tatti dhufanii miti himaa fi waan jiru jecha achi waan isin bira jiru baalarra cabsaa yeroo obboleessa kan keetii fi ilmi adeera keetii hidhaa seene achirraa feesbuuk irratti ol baatee akkana ijoolleen teenya dhumaa jirtii nuu dhaqqaba laa kun furmaatan ta'u jecha namticha kana siitu ibidda naqaa jira namticha kana siitu dhukkuma kana isaan fedhaa jira jecha akkasin naaf hubadha qabxii tana qabxii gartee nama amma ol deemaa jiru osoo hin dhaabne ka hidhaa keessa jiru furmaata barbaaduun taphachuudha hanjamuudha qishinaa godhuudha jecha soluushinni haa ta'uu danda'u furmaanni warra amma ol deemaa jiru dhaabuu takka lammaffaa warra hidharraa bahuudhaaf jiraatu yoo rabbi jee bahuudhaaf jiraatu rabbi isaan baasu yeroo gabaabaa keessatti warra hidhaa jiru rabbi isaan baasu rabbi nagayaan biyya isaaniitti isaan galchu yeroo isaan nagayaan biyya fiitti galan isinis sanduuqa keessa bahaati yaada as booda sanduuqa keessa teessanii yaadina soluushina barbaada waan ta'a qofa irratti mucici yaanii gartee suudumatti ol deebi'aa ooluun furmaatan ta'u jecha soluushina biraa laluun dirqama ta'a jecha akkasin nuu laaltan isinis warri biraa ammoo warri sucuudii keessa jiruufoo wanni hin dhaamu maali laata warra sucuudii keessa jiruuf akka nasiihatti wanni hin dhaamu obboleeyyan kiyya haga dandeeysan rabbi isinuu isinis iftiisa wanni guddaan akka nasiihatti isinii dhaamu kana jecha haga dandeeysan iftiisa haga dandeeysan if eeggadha warri waraqaa qabdanis ka waraqaa hin qabnes jecha if eeggadha especially warri waraqaa hin qabne if eeggadha hedduu maaliif yeroon amma jiru kun hagachi dabrutti yoo if eeggatte inshallah yeroon tu yeroo muraasa booda dabartini sirrooyti namni dillechi taa'aa jiru kun by the way isin jiilchaa jiran hin shakkina warri amma hidhaa keessa jirtan kun isin jiilchaa jira mootummaan maaliif ni dadhabere isaa isin qabee hidhatti isin guuraa jiru guyyatti nama kumaatama qabaa jiru kana namni kumaatamni daangaraan ol seenaa jirare akkama godhu mootummaan isin jiilchu malee furmaata dhabe jecha oga furmaata dhabe isin qabee isin irraa hafalachaa jira mootummaan isin gaafa jiiluu diddanii biyya deebitanii biyya irraa achitti ol deebitan ammaas haariyatti jiilchaan biraa dhufuudhaa ta'a rasaasaan nama fixuu dhufuudhaa ta'a kana booda akkana fakkaatutti hin baana beekigaa rabbi nutti fedhini balaa akkanaatis rabbi nurraa haa qabu kanaaf jara keenya kanaaf warra biyya san keessa jiruuf waan hin dhaamu barbaadu tokkoffaa of eeggadhaa hanga dandeeysan lammaffaa ammoo isinis akkuma reefuun tana obboleeyyan keenya warra gartee hidhaa keessa jiruuf nasiihaa dhaameefitti rabbitti dhihaadhaan jedhesinis rabbitti dhihaadhaa ربي سبحانه وتعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره جاء ربي سبحانه وتعالى
نما رب الرت إركت ربي إساف جهدا وهم درت ربي سيف جهدا كما ممكن ملا أصر رب الرت إركتو أذكار الصباح والمساء قراته فاتحة قراته قرآن خي جزء من جنم قراته زاج أجر بوليس أبون سانيني ملا عادي خل ولكن أمو أتشبود وان جرتورة ربي وكيل سيتها جتة أتشبود وان جرتورة ربي سيفتم سيجتة خناف بليس خي وبليتي تيا والرب يسان كيه جو نصيحة نمدا مخنا ربي تري هذا هكذا ديسني في جدا وانجو خنا أتشتي مو قبتين جرومالي كابتن جرومالي أمة سعودي دا خنا رت قرت لومي دي بسا أولون سري كان تيني قال سنين واني بلا خان لفسني خايف فول مدرافو أكا كابتن ناك بدا كابتن أمني بيتنا تكامو بيجمع سنتين تاني جرتن تنا دركما نخيس ميسو هنكمني بيخا موتم ما نخيس ميسو دركما تقول انجرو نم تكون نخيس ميسو دركما سان تنغوني فإن نائفتين دراني ساق دراسانيس هاق غافنا ياسانيس فإن نائفتين نخيس ميسات رمالي نم نخيس ميسو دركما سان رخا ينجرو خنا في اتهاهي منو خناف سريفا موك أبو إسان تعالى نوتي جيتشا نوتي ورا اتديمو خنا namni mana nama keessummaa dhaqu namni keessummaa isa qeebalu ko yooni qeebalti isa hin barbaanne irraa arke ifi furmaata dhawata ifi mala barbaaddata mala ha barbaadan ifi mala ha dhawannu bakati deemnu halaalannu namtichi bira dhaynu kun keessummaa hin kabaju yoo beeyne keessummaa saati tola hin oolu yoo beeyne wanni mana saati deemnuuf maali biyya taatu bar biyya sarrabu barakaa keessa kaaye malee teenyatan angeessu bar namoonni beekatan ammoo nama keessummaa tanteen barbaanne dirqama dheeyteetuma dirqitti dheeytee mana isaa ol seentee ta'an akka shari'aatti illee jiru beeka akka shari'aatti illee fonya qulqullina keessummaa yoo dheeytee seenu dandeessu laa keessummaa hankeen barbaadu jee wulaasi cufnaan abbaan cufate gaduma deebita wanni jiru kana jecha kanaaf isaan dirqama nu keessummeessuun qaban nuti immoo dirqama bakka itti deemnu laallannee filannee waan lubbuu teenyaaf tolu waan ilmaan keenyaaf fuula duraaf tolu gariin obboleeyyan keenyaa biyya sanitti yoo fuutanillee dhalinaati gaafa dhalmi dhiyaate biyyatti galaati dhala gaafa yaa'in naman dhagahu jecha biyyi san biyyatti ilmaan horanii miti biyyatti galaati ilmaan keessan hora haadha manaa as ergeetichi dalagiiti carraa qinyaachis tokko yaa hin dhagahu achitti ilmaan sadii afur godhata ilmaan sadii afran sanii wajjin amma rakkataa jira jecha kunis uma rabbiin qaddare malee gaa waan abbaan barbaadeef itti fidee miti ammoo duruma gartee itti qophaa'uu qaban jechumaaf kanaaf obboleeyyan kiyya bakka itti deeman eega abbaan sun naman keessummeessuu beeyne ifiif keessummummaa keenya tasgabbeessuu qabna biyya naman ulfeessine ifiif miila fi irraa ulfeeffatan jara keenya ganda naman ulfeessine ganda naman kabajine ifiif miila fi irraa kabajatan ifiif miila fi irraa xiqqeeffatan miila ka irraa xiqqeeffannaan ati namni isa kabaje ifiifuu jecha kana wanni isin hin jiru qabxiin dhumaatii fi goolabbiidha maali خلاص خاصة إنك قبتي خنا ورا قرتي سعودي تنام في راجل وجه والقبتيتي ربي اسم أمي وسودات تنبليان خيا ورا مجال خنا رد لجاجرتن أقدر دي سندام سخنا ساني نجاها ورا خرا خنا رد لجاجرتن قرين نما من هيدا خيسة تاعت اللي يوصل كي أرجع تبرع تهريبا خنا ندي لجا هيدا خيسة تاعي فيف تهريبا خنا ندي لجا يودن دهم بان وبليان خيا خيسين إبدتني عدم سيساجرتن كون في تاجرتن كون وبليان خيسني ربي جاء بيسني تنام يامنا ربي جاء بيسني تنام أفيرنا موتمان الرجال دابد أسين بربادو جئ نما سين بربادو جئ فجأة سرق أبتت أولين إبتين وبليس خي وبليسيتي نما سين برباد نتولين إبتين بيتي تيسي برباد حواسنا خيسي برباد حواسا خيتي بس دي بإجراتون دام سخي يخن تمراتي تمر الدعاء إذا نقول أتمي وبليان خي إن شاء الله آمين جتشون قرتي إسين كبدي إن شاء الله ربي دندي على مراد خيسنا سيني فاقوتو ورجعك أساجرس warra gartee daawwataa jirus warra gartee waan kana argaa hin jirre warra sagaleen qofti isin bira geessus warra hidhaa keessa jirus warra gartee ala jirus hunda keessanuu gartee rabbi waan isin biyyaa baataniif fi waan isin biyya keessa carraaqaa jirtaniif wama isin niyyatan hunda rabbi niyyaa isiniif haa guutu waan godaansaarraa dubbadhaa ja'anii namni gariin komantii irratti waan godaansaarraa hangana ol waan hin dubbadhu hin jiru godaansi immaan tana madaa nutti tahee gartee nutti jabaate godaansa biyya kanaati biyya kanaa immoo haga dandeenyu afaan beeynuun dubbanne dubbachaatiin jira nagahaa jirtan hadaraa namattiin afeerina ififillee waliin afeerina yoo duraan gartee yaada obboleeyyan keessan obboleeytee achi geessuudhaa qabaattan biyya biraa barbaadaa fi biyya biraa geessaa yoo geessu barbaadan hin baan amma biyya biraa waan deemnuufis hin jiru biyyuma tana keessatti guddachuudhaaf taatu guddachuun nama danda'ama ammoo gartee dhimmi biraa yoo jiraate namni wayita dhimma namuutu ni yaada addaa qaba namu rakkoo adda addaatu jira reefus ni men ture qabeenya jireenyaa fi nageenya waan jaanii rakkoo sanirraa rakkoon biraa gartee rakkoon qabeenyaa waliin qabanne yoo hatti jiraatu taates bakka biraa bakka itti dheeysan barbaadu waan bareedaadhaan isiniin jaa rabbi isinirraa haa jaallatu hunda keessanu warra sheer godhaa jirtan warra obboleeyyan keessaniin dhaqqabsiisaa jirtan rabbi isinirraa haa jaallatu akka nasiihaatti naa qabadhaan isiniin jaa warra hidhaa jirtan ammallee irra deebi'ee waan isiniin jiru abshiru obboleeyyan abshiru waa xiqqummaatu hafe
ربي جي برين دهاتي جرا فجرين دهاتي جرا واتك شو في واتك شو هنگا خنا صبرا هنگا خنا ربي دهادا قرآن خيسن جبي فدا خيس لا اتجرتن درن شراكدا وربي تسن دهيس وربي اسن الرجال لتشيس واسن شراكدا ربي تدهادا هدا ان كيس جرتن كون امو هدا اك امام احمد سنيفاته هدا غرتيرو هدا من ربي وجه خطات باني اذكار تيد ميسن قرآن تيد ميسن خير تشراكتن ربي وجه ولد دهاتن سنيفاته خنا سني داما جچ ورد على جرتن في قد سنين جيت جرى ربي سنها ايغو بك جرتن ربي سنها تيسو وبليا خي ورنا داوچا جرتن نصيحه انا مدامي خنا وبليا كيسن هندانغا هندغتنا ور فيديو خنا دك ابسيسوني هندن دين سبيشالي ور هدا خيس جرو ور فيديو خنا دك ابسيسوني دبدن سغلي دنا دك ابسيسا ور بي سعودي دا خيس جرتن اتبلبلتني ابشروا ربي اسم باسات كل شكنا دا فان مع العسر يسرا ان مع العسر يسرا ركو دا وجين بل اني نمجرات يرو مراه هاغان من سنين جاء ربي تشن سنجال دا يدن دبل دا نغانا ترون سنين جاء ان اصبت فمن الله وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته